Rafti bakka arabni tiyya raftu hin qulqulleessamu. Eegalee arabni tiyya guyyaa rafti, halkan hin raftu. Madaamni tiyya mana barumsaa jirti amma. Achi yoo dhufte hin tagaaddamti. Ani immoo amma nan tagaaddama. Erga tagaaddamee ka'ee hojii kiyyatti. Madaamiin tiyya immoo erga hirriba kaatee buna ishee danfifattee teessee galbatti. Kalaas waliigallee akkas hojiin keenya. Madaamii tiyyaa waliin arginu, galata rabbii. Kan ishiin teessu majlisii buna ishii danfifatte achumaa galabbatti seenan. Seenan tiyya bilbila ishee sammaa ishee gurratti suuqqatte girgirgirgir jechaati hojii ishii. Kalaas hojii kee xumuree jennaan live ishii. Kalaas jireenyi akkasi. Wallaahi jireenyi akkasi. Akka madaamota kaanii abaliyyee yaseenaa yaseenaa jettee lafan lafaan ooltu tiyya madaamin warra balkaaba tasa afaan hin waamte hin beektu, tasa lafan lafaan ooltu akkuma keessanii takka takka hafuura nama hin baafachiistu, hafuura jechuudha, dhugaa rabbii, hafuura. Yaa seenaa, bishaan naa fidi, seenaa buna naa fidi, seenaa siinii fidi, seenaa maali fidi, seenaa kootu dhiq, seenaa wayyoo takka takka faata namaan kennitu faata. Wii wii wii, sana hin qabnu nuti, waliin waamnu, quba waliin qabnu. Quba waliin qabnu tasuma. Wallaahi buna ofiif danfifatte hin danfisee hin beeku. Buna ofii danfifatte teessee buna ishee dhuguu. Alabalazaa kaatee bishaan dhuguu, bishaan waa fudhachuu, hojii nan hojjechuu na argite taanaan tasuma na waamtee waa naa fidin jettu, kaatee fudhatti. Jabduudha. Lazii daa'ima saddeet kophaa ishee guddiste, daa'ima lama kana qofa natu guddiseef malee. Isin galee silazii niitiin tiyya jabduudha. As koottu akka teessee akka niitii naafaa nama ejejju tiyya kaatee fudhattee hojjennaa ta'e ani hojjechuu kee arginaan kana dhiisi, kana dhiisi, kana lafa godhi, koottu kana hojjedhu isa jedhan sun mana keenya hin jiru maate. Beeruutitti mana madaamii Beeruutitti wayyoo wayyoo mataan na naanna'ee naate hojii tokkicha jalqabde taanan borutti fixxa. Kana dhiisi, kottu kana godhi siin jette, sana gochuu dhatte, kana dhiisi, kana kottu godhi, kana dhiisi, kana kottu godhi oduma siin jettu, sanarraa osuma waamamtu, kanarraa osuma waamamtu hojii tokkicha galgala fixxaan ganama jalqabde. Irraa si waaman san lafa godhi kan hojjedhu, sana lafa godhi kan hojjedhu siin jedhu. Sanatti deebita siin jedhu. Inni akkasii sun mana keenya hin jiru. Hojii hojjechuu si argite taanaan dhiirri daa'imni isaaniitis ta'ee ishiinis taate dhirsis taanaan zimmadhee afaan cufatee deemmata. Hayi, qaldiin akkas akkasii nu bira hin jirtu naate. Akka kanatti zanaa qabra irratti seenan fata. Itti isinitti haasofte jechuudha, sa'aatii kiyya gizee argadhe fataa. Garuu amma ramadaana kana keessa naatee rafiitiin hin jiru kassi wajjin haasa'uu dhiisi. Sa'aatii 2 qofa rafa. Lazii yaa rabbati sabiruma keenaa kennetta, obsuma isaa nuuf haa kennu. Akkas warri ijoolleen mana madaamii jirtaa, mana madaamii jirtaan, ee mana madaamii jira, shaqaalaa akka keessaniiti gaa'isanii madaamii isinitti fakkaata giseen ilaaltan kana. Kanaas deebiin kiyya kalaas amma booda tap tap godhaa, copy link godhaa, amma booda waan akkasii akka nun gaafan. Yeroo baay'ee waan akkasii ijoolleen seenaa mana madaamiitu hojjettaa, seenaa ati eessa jirti, seenaa warra kee kolkolloo. Innaa mana madaamii erga hin jiraanne maal takka kanatti na bacaqacaqe, silaa mana madaamii jiraachuu baadheef. Silaa kophaa warra kiyya jiraadhe yookaan amma Itoophiyaa jiraadhe naati ishiin qaqqaxxadhee zanaa qabrar jedhee uffata barbaade uffadhee ani naan lubbuu jirtaa, dhiifama ishee lubbuun argine, uffata barbaade uffadhee fataadhee jaalallee kee wajjinin jedhan ture. Naati maaltu mana keessa na teechise? Naati Itoophiyaa mana keessa taa'uun hin jiru, mana keessa taa'uun hin jiru, fataadha. Takkaa Hawaasaa, takkaa Jimma, takkaa Boorana, bakka barbaadde fataa jettan naati Itoophiyaa keessa mana taa'uun hin jiru akka kan amma koo bakka dhaqnu dhabneetu mana teenya malee, bakka dhaqnu dhabneetu dhufnee mana keenya teenya irrafnaa kaanan silkii keenya malee, silaa Itoophiyaa taate daqiiqa takkaaf hafuura hin qabnu, mana taa'uu hin qabnu, sa'aatii hirriiballee hin qabnu, nyaate zoora oolla. Qaatan comment barreessuu. Wallaahi hin argine, Adinaan lubbuu jirtaa, Fiqiriyyee damma koo jirtaa. Sorry, hin argine bar, miira keessa galeen haasa'u ture. Miira keessa galuun haasa'u ture lubbuu. Moo wayii carraa kiyya. Guys, tap godhaa, tap 10,000 galchaa, rabbiidhaan irra faal kan hin rafne wallaahi Valentine immoo Valentine jettanii kaleessa jaarsa kee wajjin hin ture, hin rafne rabbiifu. Kalaas tap share godhaa, wallaahi hin rafa, tap tap 10,000 galchaan hin rafa, wallaahi rabbii sodaadhaati. Wallaahi hirriba hin rafne, dhugaa rabbii, hirribni ija keetti osoo hin dhufin hin bule. Amma rafuun qaba. Amma rafuun qaba dirqama illee. Booda immoo daa'imni mortuun tun natti kaatee nan rafsistu. Yalla, let's go, 10,000 galchaa rabbeedhaati. Hin argitanii hirriba ija kiyyaa? Innaante garuu nan qannasa dhee qannasuu caalaa furan ta'uu jira, warra balkaaba baay'een qannase, baay'ee. Nan qalladhadhee nyaata dhiisee du'ee du'ee du'aan jira amma kalas. Kana dhiiftee kan biraatti warqii uffistee mormatti yaa gas hin jirtu kaayi jaalallee kiyya chiikii kiyya haaraa tokko ufana warqii mormaa bitee fi garuu immoo naate ati immoo gas hin jirtu kaa fiqir ምን ታደርጋለህ ትላለህ። ደፋር dhuguma sitti fakkaate naate warqii miti naate wannoo feekii biteef hin galle nan qoose ibboo warqii maalii bitaaf maa sannaa kenna malee natu kennaa fi wallaahi dhiiratu naa kenna malee dhiiran kennu maal jechuu nan qoose warabbii hedabbireen hin Dhiirri naaf haa kennu malee maal sila ta'eefan kennaaf cirraash warqii bitaa fi inni hoom warqii naa bite naate qubni kiyya kun akkanatti taa'u jira laa. Qubni tiyya bareedduu natti argitu tun ilaali. Ilaalime ilaalime quba tiyya bareedduu tanatti inni warqii naan binne ani maal sila ta'eefan warqii itti bitame daffaar. Gaafa warqii naa bite anis warqii itti bita haala balazaa naate qaldiin hin jiru kolkoloo. Warqii itti bitaa cirraash. Inni maal eega? Dursa shamarratuuf sixoota ta'e dura shamarraaf sixootan kennama malee dubartiif miti okay? Guys, tap tapii 10,000 galchaa rabbi sodaadha narra faka'ee. Rabbi sodaadha tap tapii 10,000 galchaa narra faa birraa. Guli wallah hin bituuf. Hin bituuf warabbi hin binnes hin bituufis. Takkaa sixoota dhiira kennee hin beeku wallah. Takkuma tasuma. Na qunnameetis hin beeku boo. ስለዚህ yaadeetis hin beeku tasuma. Maaliifan hin yaadne garuu? Garuu namni wal jaalate guyyaa dhaloota ofii guyyaa vaalenteeshinii moo vaalenteeshinii jettan kana sixoota garaagaraa walii kennanii deebisee guyyaa happy birthday deebisee guyyaa amataa amatatti wal barte sana kabajanii guyyoota kana maaliif sixootaa walii hin kennineesi? Kiyya tokko waa'ee sixootaa kanallee hin beeku boo. Uff mataa na nyaate akkanumatti na dhiisamee achi na yaadachiisinaa jechi. Wallahi sixoota naa kennellee hin beeku waa'ee sixootallee hin beeku kiyya tokko akkuma kana jaalala bichaa. Ani sixoota abaluu amma sixootaa akkanaa kennu kanan dhaqee tanan jechuudha. Intinaaniif intinaan sixootaa isaa walii kennan argitee hin jedhee itti hima. Ani koon beektaa sixootaa caalaa bal jaalala caalu siif kennaa jira sitti hin mul'atu siin jedhan naate. Akkas warabbi jechuun jaalala qabu jaalala caalu sii kennaa jira sixootaa jaalala sii kennaa jira. Sitti hin mul'atu kunuu sixootadha bakka kunuu kennaa caalu kennaan jaalala caalu maanni silaa kennaa jaalala sii kenne siin jedhan naate. Injii maallaqa baasee cirraash warqii natti bitu way dammoo way bilii ኧረ እባክህ ኧረ ወይኔ ወይኔ ያሳዝናል ወላሂ ያሳዝናል። ገና ገና jaalallee kiyya na yaadachiftanii mataa na dhukkubsitan. Ayi naate. Ani ofii keessanii waan nama sixoota siin kenne block siin jedha ani garuu block hin danda'u jaalala kaa ፍቅር ነው። ስጦታ kan kennu ግን block hin danda'u ችግሩ እሱ ነው። ዋናው ፍቅር ነው። ፍቅር ያለ በቃ ፍቅሬን haa qabaatu malee ምን አገባኝ ስጦታ irraa dhimma hin qabu ani. Gaafa na heerumu garuu gaafa na fuudhu garuu dirqama warqii harka kiyya shananitti naa gochuu qaba. Harka tiyya tana shananitti quba tiyya shananitti warqii naa gaxxamuu qaba. Mormatti warqii kanan ani baadhee deemuu hin dandeenye guddaa wayii naa fida. Gurra kiyyatti guutichaallee godhachuu hin jaaladhu garuu gurra kiyyatti warqii asittis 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 warqii gaxxam naa gochuu qaba. Harka kiyya irratti warqii asitti harka mirgaaf bitaatti gixxim. Haala balazzaan naatee qaldiin hin jiru. Yaa wallaahi qaldiin hin jiru. Guys, tap tapiin gootanii bakka asumatti dhaabbattanii. Geessa hin sin jala tap tapii kana 1000 galchaa 100,000 galcha 100,000 jedhe 10,000 galchaa rabbeedhaati deemirra fabboo. Mataan na nyaattanii sixoota wanta hin argannetti hirriiba koo dhabaa bule halkan. Sixootan arganne garuu immoo hirriiba dhabaan bule. Ayi naade ayi waan ofii na galche isatti si galche tap tapii osoo hin godhin. Amma namni furdina qannasuudha akka kanatti of ajjeesu jira rabbeedha. Amma du'ee bara namummaa dhabuu kiyya kala. Akka kanatti qallachuu miti kun boona nyaattee. Isti waa Itoophiyaan jette tuni maal? Itoophiyaa nu waan gurguramte. Dhiira Itoophiyaa yoo warqiin amma sin jedhu kun, wanti amma sin jedhu kun akkasitti uwwifamee heerumtu yoo barbaadde, dhiira Itoophiyaa dhiisi. Dhiira Itoophiyaan kana jenni. Dhiirri Itoophiyaa ofii ishiitiif karsii ishiitu guutuu hin dandeessu, yookaan sitti waa bituu dhiisi. Wallaahi, dhiirri Itoophiyaa naati waan qabdu. Hudduu ishiitittuu bitachuu hin dandeessu, surree dhiisi, paantii bitachuu hin dandeessu dhiirri Itoophiyaa. Dhiira Itoophiyaa jala jenuu dhiisi, tidaarii yoo barbaadde ta'e, dhugumatti warqii sixootaa guyyaa irraan akkasii kennu yoo barbaadde, dhiira biyya Arabaa jala jennu. Kan wannoo jechuudha, kan maallaqa irraa guddii hin qabne, kan hullee sixootaa sii godhee si gammachiisuu barbaadu dhiira biyya Arabaati. Dhiirri Itoophiyaa naate maalinaan hudduu kiyyatti shaffanadha, maalinaan qumxaa bitadha, maalinaan paantii bitadha jedhee osuma yaaduun naate si dagata. Dhiisi sana. Wallaa, dhiira Itoophiyaan jaallatanii na amani, natu siin jedhe. Dhugumatti akka ani siin jedhe kana godhachuu barbaadda taanan, akka inni siin jedhe kana warqii akkasitti shaffanu barbaadda taanan, bootuma jirtu janajjani. Bootuma jirtu. Inni hoggaa asitti janajjantu, dhiirri Itoophiyaa asiif viidiyoo sitti dabalee "Aluu Fiqir lubbiyyee" siin jedha, takka of duuba kaa'eeti. Takka of duuba kaa'eeti. Inni asitti viidiyoo sitti haasaa, takka immoo of duuba kaa'eeti. Inni asitti viidiyoo sitti haasaa, takka immoo of bira ciibsatiin. Na amani, dhugaa Rabbi, takkaa siif hin amanamu, takkaa waa qabaatee sin gammachiisu. Dhiisi dhiira akkasii ofirraa. Hayi, maaltu hojii si gubesii? Hin dhalle, hin dhalchine. Wayi haadha isaatii miti ati wajjin gubattu, dhiisi biraa kuti. Wallahi, dhiisi biraa kuti. Maaltu hojii si gube dhiira shiggaaramee wajjin? Wallahi, dhiisi biraa kuti, naate haadha wajjin haa rakkattu isa. Ati biraa jeenajjani. Nama waasii gochuu danda'u, guyyaa irra sixoota sii kennuu danda'u qofa jenajjan. Dhiira sin gammachiisne dhiisi. Dhiira na gammachiisu, guyyaa irra sixootaadhaan na gammachiisu. Guyyaa irra gammachuu koo fedhu bichaa. Gammachuu barra waan biraa tokko bichaa, waan intinaa sana, waan baalagee sana qofa miti barra. Gammachuun sixootaa walii kennuu. Oh my God. Surprise. Oh my God. Guyyaa irra la surprise. Surprise, guyyaarra waanuma garaa garaa bitee surprise. Surprise. Isa godhas. Wayini seenaa. Wayini seenaa, guyyuma takka surprise ta'a laata Rabbi jedhe. Guyyuma takka kana keessa na baastee, mana madaamii kana keessa na baastee surprise na goota laata, yaa Rabbi, naaf qopheessitee laata. Ayyi yaa seenayyee, wayyoo wayyoo wayyoo. Surpriseiin sun akkam naa jedhu si. Wayini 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 jirra kun nuti waa'ee surprise kan hin beekne, dhiira Itoophiyaa jana jenne mataan nu nyaatanii waa'ee surprise hin beekan. Yoo ati surprise goote, maal inni si jedhanii si gaafatu. Wayyoo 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 wayyoo, gubanne isa wajjin. Guys, tap tap godha, tap tap godha, tap tap godha. Tap tapii 10,000 galchaa, rabbeedhaan rafaa ofirraa dadhabaan jira, wallahi. Hin rafne, dhugaa, serious, galgala hin rafne, halkan hin rafne.